Buusii isin dhageessifne. Aya. Cinaa qoreen badhaasa addaa bakka tanatti akka affeeramtu. Allahu Akbar. Meegaa qoree badhaasaa kana ni dubbifnaa. Badhaasni gaa ka eenyuu taha jamaa keenya gaa sagalee warra koree warra garee gaa aadeeti. Garee aadee qopheesse badhaasa kana abbaan kennaa badhaasaa dhiiroo eenyu sagalee carraa isaafiin dabarsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaan keenya baay'ee nama gammachiisa. Isaafuu jamaan keenya kan garee gandaa ta'e garee sadiitu jira gareen gandaa ta'e hawwii waan qabaniif hawwii jajjabina karaa islaamummaa irratti nama kakaasuudhaan dadammaqsuudhaan akkuma isin beektanitti bohaartii haala gaarii ta'een karaa rabbii irratti nama yaamuudhaan nama dadammaqsaa jiran isinuu beekuu dandeessanii akkasumatti hamilee qaban san ibsuudhaaf karaa kanaan badhaasa wal jajjabeessuu waan ta'eef geessanii jechuudha. Haa ta'uutu garuu kan badhaasa kana nuu kennuudhaaf asitti nu argamu ni beektanii haaluma keenya guddaa obbo Shee Hassan Hayyaamu gara badhaasaatti akka nu ergitan. Maaliin isin hafeerraa? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Akkasumatti du'aayii akka nu godhanii du'aayii booda gara badhaasatti akka yaanu isin beeksisaa jechuudha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب كان تربان النوع في ربي حقلتهم الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. Yaa qeeroo ganda sadeeniitu masgiida mul'iftanii rabbi isin haa mul'isu. Akka masgiida mul'iftan kana beekumsaan diinii duniyaa rabbi isin haa mul'isu. Akka masgiida mul'iftanitti diinii duniyaa rabbi isin haa mul'isu. Wal jala malee addaan baba'uu rabbi isin haa dhoorgu. Tokko ta'uu malee addaan faca'uu rabbi isin haa dhoorgu. Tokko rabbi isin haa godhu. Tokko rabbi isin haa godhu. Sababa keessaniin ganda keenya kanallee mandara riskii rabbi haa godhu. Mandara balaan hin seenne rabbi haa godhu. Balaa rabbichi nurraa haa deebisu. Riskii rabbi asitti haa deebisu. Qalbii namaa ta asii hawwitullee rabbi haa godhu. Qalbii namaa ta masgida kanatti hawwitu rabbi haa godhu. Qeyroo fakkii irraa laallatan kan akka qeyroo ganda sanii jedhanii gartee addunyaa irra beekamtu rabbi isin haa godhu. Qeyroo san rabbi isin haa godhu. Dhabdaniin barbaadinaa guddoo rabbi isinitti haa kennu. Waanuma haadha abbaa irraa jimaan bitanne jettanii fuutan kana dalagattanii qabdanii tana rabbi jecha arjoomtanii kennitanii guddoo rabbi isinitti haa kennu. Kan Ameerikaa fi Awurooppaan gartee mataa eegee solloositee warra maggateetti qabu rabbi isin haa godhu. Tagartee sharshaaroo jilmaa madaabaraa haaraa rabbi isin haa buusu. Beekumsaas gartee akka nabi Suleeman rabbi isin haa kennu. Beekumsa akkasii rabbi isin haa kennu. Rabbiin ol fuudhe gadi isin hin deebisin. Eega ol isin fuudhe rabbi gadi isin hin deebisin. Eega isin guddise isin rabbi isin hin salphisin. Qeyroo baqqarre qeyroo fi qarree ta bakka fakkaattu malee bakka hin fakkaanne dhaabbattu rabbi isin hin godhin. Bakka malee dhaabbatu irraa rabbi isin haa eewalu. Biyyaa rabbi isin haa baasu. Akkasitti gaamee badhaasa kana gaa akkatti kennamu. Eega sheekni keenya nuu fixee sheeka keenya itti aanaa gara du'aa'itti nu afeeruun tabbiiktaadhaan akka nu simattan jenna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ijoollee ta'e rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Maqaa oloo rabbi isin haa fedhu. Maqaa oloo rabbi isin haa fedhu. Maqaa gadoo rabbi isin haa jiru. Rabbi isin haa jiru. Salafaa miti harka irratti isin haa milkeessu. Harka irratti isin haa milkeessu. Warra diinii rabbi guddatu isin haa godhu. Warra diinii rabbi guddatu isin haa godhu. Hattuu rabbi isin irraa haa qabu. Warra sababa isaaniitiin namni milkaa'e isin haa godhu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Akka rabbiin isin haa godhu warra karaa isin godhu rabbi isin haa godhu. Takka illee rabbi isin rabbi isin muroota isin haa guutu. Diiniif dunaan isin haa gabbachiisu. Diiniif dunaan isin haa gammachiisu. Wal jala rabbi isin haa yaasu. Hamtuu rabbi isin irraa haa qabu. Akkasitti gaa akka isin feetan rabbi isin haa ta'u. Akkasitti diiniif duniyaadhaan waliin isin haa kennu. Umrii rabbi isin haa dheeressu. Akkasitti gaa jannatul firdoosi illee rabbi isin haa kennu. Firdoosi rabbi isin haa kennu. Warra firdoosi dhaalu rabbi isin haa godhu. Warra akkanumatti gaa rabbi jecha dalagee akkasin rabbi biraa mindaa guddaa fudhatu isin haa godhu. Mindaa guddaa rabbi isin haa kennu. Warra isaa jecha dalagee rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa godhu. Warra shayxaanni seenee diigu rabbi isin hin godhini. Rabbi isa warra isin hin godhin. A'uuzu billahi min zaalika rabbi isin irraa najaa isin haa baasu. Rabbi isin irraa qabu. Akkasitti gaa warra masgida kana irraa fixuudhaan akkasitti gaa rabbi biraa'ee waa guddoo harkatti rabbi isin haa godhu. Rizqii guddoo rabbi isin haa harkachiisu. Diinis isin haa kennu. Akkasitti diini dunaadhaan isin haa gammachiisu. Laafti takka illee rabbitti isin haa guutu. Subhaana rabbika. Ya Aziz ya Karim ya Allah Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Hamidil Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Ara tarbiktaan bakka nu deebisa. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. Sheeka keenya guddaa akka karaa waltajjii nu abeertanii badhaasa akka nu kennu itti isin gaafannaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekni keenya badhaasa harka qabatee jira eenyuuf kennaa gaafii namoota adda addaa keessatti uumuu danda'a. Kanaafuu isinirraa gabaabsinaa yeroon har'a waan kana hojii taateef obboleessa keenya karaa rabbi irra nama daddammeessuudhaan karaa haala gaarii irra jiru kan bu'aartii hamilee qalbii namaa hunda keessa jiru namuu akkuma waliin beeknutti obbo Murraat Shakuur akka gara badhaasaatti nu dhufu maaliin simanna? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Akka badhaasa irraa fudhatu Allahu Akbar. Badhaasa kana dhoosee isin garsiisuudhaan badhaasa kana dhoosee isin garsiisuu qabaa jechuudha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Badhaasa rabbii ka rabbii hunda isiniif rabbi haa kennu. Badhaasa isaa rabbi isin haa qopheessu. Badhaasa isaa rabbi isin haa qopheessu. Badhaasa kanaa miti wallaahi ka rabbii guddaa isa warra akkasii rabbi isin haa godhu. Meegaa jamaa keenya badhaasa kennaa kan ilaallaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rabbi isin haa gammachiisu. Sheeka keenya tarbittan bakka deebisa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah. Yaa jamaa keenya gaarii isaa birran gammadee gammachuu keessa haasawan harkaa fixxanii haasawan harkaa fixxanii waa daree fuulta nuuf gale obboleessi keenya. Halukkuu reefuu bite jechuudha. Barumsa reefuu. Qarshii teenya nuuf fidee jira 150 yaada muraasa rabbi haa guutuuf. Akka du'aa'ii gooneef san hunda rabbi irraa haa qeebalu. Rabbi haa qeebaluuf. Du'aa'ii san hundaa'u rabbi haa ta'uuf. Rabbi haa ta'uuf. Aboo rabbi ni danda'a gaa akkuma jenne barakaallee rabbi keessaa haa kaa'uu fi rizqii san gaa waatii yoo goromsa san gartee tawaa talaal kimiyaa taasisu rabbi haa godhuuf. Biliyeena rabbi haa godhuuf. Subhaana rabbika. Ijoolleen eeggaddaa caalbaasii iftuudhaa fi furdoosan eeggaddaas ijoolleen tan dhibbaa fi wayii kan inni turan ammas dabalataan. Kunoo gaa waan lukkicha dheengaddaa laal. Caalbaasii fadhaa kanas. Jamaa keenya eeggatanii miti. Waan lukkicha dheengaddaa haniin galche jee na gaafate. Kunoo kootu gaa abbaa dinagdee na bira. Kunoo iftuu fi furdoosa. Iftuu furdoosaadha. Yaadaa muraasa rabbi haa guutuuf. Rabbi haa guutuuf. Akka isaan fedhe hunda rabbi haa ta'uufi. Subhaana rabbika. Agarsiisaadha. Si garsiisu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ummaan teenya duruu kashaa ganamaan ijoollee tanaaf fidde gaa kanuma qomanne yaada muraasni rabbi haa guutuuf. Aboo rabbi haa rabbi. Islaamummaa badhaatuu badhaasa rabbii guddaa lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fida ka'aa lafaa ol qabna sunnaa nabiyyal hudaa ka'aa lafaa ol qabna sunnaa nabiyyal.